Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkam jirtan uummata qaalii እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? መጥተናል ዛሬ በቪዲዮ መጥተናል እንደለመደ አላችሁ ግን እንኳን አላችሁ እንኳን አላችሁ እንኳን አልጠፋችሁም እንኳን አላችሁ። እንግዲህ መጥተናል እንደለመደ ማለት ነው። ተጠፋፋን እኮ ተናፈቅነ ተነፋፈቅነ ወይስ ጠፋብኝ? ተነፋፈቅነ ጠፋ። ምን አገባኝ እኔ። ሀይሜድ ምን አረገች መሰላችሁ? እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ምሬ ነው። እንደ እብድ ሆና መጣች። ወላሂ ምን ልብሱ ራሱ ቢታዩ ጫማ ደግሞ አንገቱ ላይ አደርጋ ጫማን አውልቃ ሀፍትሽ ጋ ተማማከሩና ብሩኬ ላይ prank ሰርቷል። Prank አደረጉ ብሩኬ ማለት ነው። እንግዲህ ቡራ ደብሮታል ዛሬ። ምን ሆኖ ነው ዛሬ ቡራ ደብቶ በጣም ድብርት ላይ ነው። ምን ሆንክ ቡርዬ? ቡርዬ ምን ሆንክ? ኧረ ፈታ በይ አባቴ ፈታ። እንደዚህ ሲደበር ደግሞ አንፈልግማ። ፈታ በይ። ዓለም 10 አይደለም 9 ናት ወይስ እንደዚህ ይባላል ወይስ ጠፋብኝ። ምን የማይቁ ነገር ጥልቅ ጥልቅ ያደርጋል ያረግ ነው። አላውቅም ምን ይባላል። ትረት ነው ግን እኔ አይቅም። ስለዚህ መተው ይሻላል ማለት ነው። ከናፍዮ ወደ ኦሮምኛ ሄዳለሁ። እንግዲህ አማርኛ ጠፋብኝ፣ እንደፈለገ ብዬ ሲንተባተብ ብዬ ፈለጌ ጠፋብኝ። ቤተሰቦች akkuma argitan egaa burukeen har'a haymeen parankii caatii qabattee wayyaa ofirratti furkuttee akka nama maraatee taatee dhuftee jirti haymichooni. Parankii ajaa'ibaa irratti hojjetanii jiru. Hafti ishee wajjiniin lama ta'anii jechuudha. ፑፑ ግን ምን ሆነ ፑፕዬ? ደብሮታል ዛሬ። እንደ ድሮ አይደለም፣ normal አይደለም ዛሬ። ምን ሆነ? ሲደብር ደግሞ አንፈልግም። Maal taate ቡርዬ dabbaramee jira akka durii miti. Hayyuu akkuma argitan egaa karaa tuktukii mucaa qabattee bu'uura jettee meeshinii gootee gadhiisteetti egaa namoonni tokko tokko egaa fuutanii ለጠፍ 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 ያደረጉ ነው። አንዳንድ ሰዎች ደግሞ የእሷ ሱራ ማለት ነው mission እናንተ share ስላረጋችሁ ነው እሷ እንደዚህ የምታደርገው እንጂ እናንተ ዝም ብላችሁ ካያችሁ እውነቴ ነው የምላችሁ እሷ እንደዚህ አትሆንም። አሁን እናንተ ኒንጃ አንዳንድ ጊዜ ዝም ብላችሁ በቃ እሷን ካገኛችሁ የሆነ ነገር ከበሶተች ቁጥር ሀምጥጣችሁ ብሩኬ ጋር አቀባበራላችሁ ትጫናላችሁ ማለት ነው። ግን የሀይሜ ሞራል እንዴት ትወዳላችሁ? ግን ሀይሜ ብትወዱ በሆነ እንደዚህ አትሰሩም። ዝም ብላ የሆነ ነገር ያለችውም እሷ አሁን ቪዲዮ ዝም ብላ ከለቀቀች እናንተ ደግሞ አምጥታችሁ ቡሩኬ ጋር የሆነ ነገር ሲያወሩ አምጥታችሁ ቡሩኬ ጋር ምንድን ነው እናንተ? ምን የሆናችሁ ነው? ምን ይሽ ነው? ተረጋጉ እንጂ። ለጥቅም በላችሁ ደግሞ የሰው ሞራል ጠብቁ እስኪ። አንዳንድ ጊዜ የሰው ሞራል ጠብቁ። እውነቴ ነው የምላችሁ። Maaliif jennaan isaantu wal beeka isaan lamaantu wal beeka maalis yoo ta'e sanas ta'e nuti dhageenye malee argine biras hin jiru garuu immoo molaaree nam tokko dheeguuf yoo isheen akkasitti gadhiistellee fiddanii waliin qabaabbartaniiti ufuma keessan jechuudha fiddanii garuu nama haymee jaallatu fakkaattu nama buraa jaallatu fakkaattu xiqimii bichaa fiidduu jechuudha sin dhugaa dubbachuuf yeroo hunda jechuudha akkuma isheen waa tokko post gootu yoo isheen bichaallee gadhiiste burukee wajjin walitti qabaabbartanii fiddanii haymee wajjin walitti qabaabbartanii fiddanii maaltu sin cinqe kana yoo dhiistanii yoo maaliif jechi nari sin bakka garaan ጊዜ tokko nama kaffaa bara nama kaffaa nama waggaa 2 aarsaa waliin kaffale miti nama torbee 3 ji'a 1 wajjin hin geessan sinin qocca'u yoo sin fuutanii kana yuutuubii hundaa laqallaxxan kana hin miidhamtiin ጊዜ tokko moraalii namaa eeguuf taragaagga'a. Faayidaa bichaaf xiqimii bichaaf hin fiigina dhugaa rabbi ጊዜ tokko fiddanii hin laxxafiina yuutuubii keessatti zin jettanii isa isheen qarmatti gadhiiste illee dhugaa rabbi nama dabbartu dhugaa rabbi wallaahi of eeggadha ጊዜ tokko ilaala faayidaa bichaaf hin fiigina moraalii namaallee eegaa. Nama otoo gize tokko mooraalii namaa eegallee hojjenne waan tokko gizee hojjennu bareedaadha jechuudha. Isin immoo faayidaaf jettaniiti yeroo hunda amma ani nama sadii moo afur yeroo hunda kana bakka akkas fiddanii mission gootu yeroo hunda isin salachuu. Kanaafiyyuu hayyuu nagaa isa isheen har'a fuutee share goote YouTube hunda guuttaniittu jechuudha. እናንተ mission እንደዚህ post ስታረጉ እሷ ደግሞ አትቆምም። ሁልጊዜ ነው የምትቦሰተው። እውነቴ ነው የምላችሁ። ሁልጊዜ እናንተ ማቃጠል ብላ ሁልጊዜ ትሰራለች። ታላችሁ እስኪ ጠብቁ። ሁልጊዜ እሷ አሁን እናንተ ማስናደድ ብላ በቃ የምታደርገው ነገር ታላችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ቡርኬ ራሱ ዛሬ ፊቱ ትክክል አይደለም። ደብሮታል። ሀይሜ እንዳያችሁ ነው prank ያደርጋ እንደ እብድ የሆነ prank ያደረገች በጣም ከፍተዋል። እውነት ነው የምላችሁ እንደ ድሮ አይደለም። እኔ እንጃ። እሷ ደግሞ ምስኪን ናት ወላሂ ሀይሜ እንዳይከፋ ብላ ፊቱን ሄዳ ሳመች፣ አሸካካች። አይ ምስኪን እቲ ወላሂ እስከ መጨረሻ አንድነታችሁ እስከ መጨረሻ አንድ የሆናችሁ መልካም ትዳር አገብታችሁ ወልዳችሁ ማየት እንጠብቃለን በአላህ ፍቃድ። እንግዲህ እናንተ ጋር አላህ ይሁን። እናንተን የማይፈልጉ ብዙ ሰዎች አሉ፣ ደፋ ቀና ያሉ እናንተ መለያየት የማይተኙ ሌሊትና ጠዋት ጉድጓድ የሚቆፍሩ ብዙ ሰዎች አሉ። ግን ከክፉ አላህ ይጠብቃችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ከክፉ አላህ ይርቃችሁ። ብሩኬ አሁን በቃ ታውቃላችሁ፣ በጣም ከፍተዋል። ስሙም ጠፋ። እሷ ደግሞ እንዳለችው ትናንትና ራሱ ወንድሙ ምን አለ? ዲኤን አያስፈልግም በግድ ነው የምትቀበል እያለ ነው። ትናንትና ራሱ ወንድሙ ማለት ነው። እነሱ ዲኤን አልፈልጉም humnaatiin ammasaan kaleessuma kaleessa obboleessi ishee DNA hin goonu giddii keetiin marmara hin barbaachisu giddiitiin faana irra taata. Abbaan isa iddee jedhee marmara maal barbaachisaa? Abbaan mucaa isa marmaraa hin barbaachisu jechaa jira. Egaa rabbitu beeka. Bicha kolfa keessan tapha keessan waggaa dheeraa waliin aarsaa kaffaltanii akkasitti nafiin aarsaa akka kaffaltanii akka waliin milkootan abdii qabna. Rabbi isin haa milkeessu dhugaa rabbi. Fatana kana hundaa keessaallee rabbi isin haa baasu. Wallaahi nama gaddisiisa. Hayyuun nama rafee bulu miti. Durumaayyuu nama isheen nama duubatti deebu miti. Akkasitti jaalallee ishee gubdee gubdee biyyaa baaste durallee kan isaan jedhan jechuudha namoonni baay'een. Isheenii takkaa qabnaan nama gadhiisu miti durallee baqateetii biyyaa bahee jira inni duraa akkasuma gubdee gubdee jechaa jiru. Egaa burukeetiin humnaan nafaan irra taataa marmaraallee hin geessu jechaa jirti isheenis obbolaanis marmaraa naqxu yoo barbaade dhufee siyaa fudhatu dhufee walii galtanii jireenya keessa waliin fuftanii itti jiraattu jechaa jiru. Baay'ee tokko nama dabbara. Egaa karaa TikTokii mucaa qabattee footoo post gochaa oolteetti har'a jechuudha. Uummata gubuu fi maaliif intinii isheellee irratti cufaa jiru wanta ta'eef YouTube ishee jechuudha. Kanaafiyyuu waan qallaalitti gadhiistu miti hayyuun burukee faayimeetiin bicha rabbiin fatana kana keessa isaan haa baasu malee waan qallaalii miti wanti kun jechuudha. Waan dhugaa rabbi waan akka laaftutti ilaalamu miti. Intalli nama safuu beekullee nama namni maannaan jedhu beekullee miti dhugaa rabbi. Waan isheen dubbattu nama qaanfachiisa dhugaa rabbi namni seeraatiin tidaarii maatiin keessan sin kennaniyyuu wallaahi ol jechuu dubbachuutti itti qaanfattu dhugaa rabbi. Safuu safuu dhugaa rabbi wallaahi. Nama qaanfachiisa waan afaan ishee keessaa bahuyyuu tazanaannasiisee maaloo godhee maal baqa nama affarsiisa dhugaa rabbi. Amma kan jechaa jiranii kan isheen ittiin as faraarraa jirtu viidiyoo waraabdee keesseetti maanxishoo waan baay'ee haasa'amaa jira jechuudha. Isheenillee viidiyootu masarajjaatti harka koo jira marmara naquu giddii isaa fuudhaa na fuudha jettee jirti jechuudha. Kanaafuu kabbaadiidha. Kabbaadiidha dhugaa rabbi. Burukee, Rabbiin kana jala si baasu. Dhugaa Rabbiin kana jala si baasu. Du'aa sii goona, waan biraa sii goonuu hin qabnu. Bicha Rabbiin Haayimee wajjin addaan isiniif baasi. Kanuma bichaadha. Wallaahi, otoo akkas wal jaallattanii, otoo akkas aarsaa waliif kaffaltanii, hassaadiin akka isin irraan dhaalle, sin akka injifattanii mirgaan galtanii, abdii keenya ammallee boorullee inshaa Allah kan taa'ee akkasin addaan baataniif hirriba dhabuu kana Rabbiin keessa galee isinirraa haa qabu isiniin jenna. Gariini ufii isaa bashannane, ufii isaa akkas ta'e, ufii kooree jiraata, ufii akkas ta'e jiraata kan isaan jedhan jechuudha. Nam tokko immoo taa'ee fide miti. Burukeen har'a taa'ee fide miti. Lafa'ee, ama'ee, aarsaa kaffalee, Hayimee wajjiniin aarsaa guddaa kaffalanii sadarkaa kanarra ga'anii malee taa'anii miti. Guddina namaatti kan gubatutu jiru baay'ee jechuudha. Kan namni kan jaallatu yoo sin namaa gad taatanii jaallata. Yoo guddattan namni sin jaallatu hin jiru jechuudha. Guddina namaa namni barbaadu hin jiru. Xiqqina namaa malee yeroo hundayyuu jechuudha. Biyyi otoo biyyi silaa biyyi guddatte jechuudha. Guddina waliinidha jechuudha. Dhugaa Rabbii. Biyyittiin keenyi miqanyaa, guddina keessa hin barbaaddu, mul'ata kee hin barbaaddu. Akkati ifatti hin baane si gooti. Teessee si ilaaluu bichaa, ofii teessee hin daladdu, ofii dalagaan jaallattu. Teessee ijumaan si waraante, eessaan baatee, eessaan galtee, maal hojjettee, maal fiddee, kanumadha. Kanaafuu xiqqaattee dhugaa Rabbii. Biyyi namaa guddatee jijjiirraa baay'ee fide. Isheen maaf hin guddattu? Miqqanyaadha kan. Miqqanyaa keessa guutte, waliif hin jaallattu, assaadii. Yaa Rabbi, yaa Allah, dhugaa Rabbii. Kanaafiyyuu Rabbiin irra isaa haadhaansu siin jenna, burayyee. Haymeen egaa prankii ajaa'ibaa irratti gootee jirti. Nayeeras dabbaramees jira, ofii isaas immoo nagaa miti. Baay'ee tokko fuulli isaa sirrii miti har'a, dhugaa dubbachuuf burukeen har'a. Bicha Rabbiin isa duukaa ta'u. Hayyuun karaa tuktokii kolfaatiin mucaa poostii gootee qabattee sirbaa gadhiisteetti. Egaa mee ilaalla wanta dhufu. Yaa Rabbi, keerii fidi, yaa salaam, yaa kooftaa koo. Kana fakkaata viidiyoo koo dhaggeeffattaniif galatooma, uummata qaalii, uummata qashtii.